والله بالله ورب الكعبة إلى ننقلت تساعدي دي دي مفلو في سجل بوي تيكس نقلت شنجر ننقلت بكا Sareeti dhiifama ishiin ayin agarre bar. Selagi ke kabade sinduk bisa follow damo follow kalau rakamna anille na bayi ke sana dubbi saat le na follow na dubbis te kaza bakka ke sana tille na bayi dubbi saat cuma busy te garu damo gafati life mana tura semua jala rufana nagalchi sejak mana bertu bakka jibat edem Riyaadoo kiyya welcome habibi. Akkam ree fayyaa jirta? dansa wallahi Jiruu jireenyi akkami? Dubaay akkami? Dubai dansa Cairo no kam Kaayiroon bareeda. Dhiyeenna kana girrigirrii wayiitu ture maal nagumarraa wanni dhugaadha moo saba lubbuun. Hai umman narratti hin duulle bar sila kanarra duulaniin barbaade sanis itti himachuu dhufeem. Eeshi. Firaanki nu goote. Wantaatu wallahi asleet. Asli asla namni akka keetu kun heddummaatee das na jira bira Oromoo keessa. Barnooti waan namni dheedu kana waan namni haasa'u kana caafii qabannee fi nuni teennetuma fageenyatti ilaallee eegasisuu tattadagaagaalee. Maali eenyu nama caalaa nooree gaafatte moo eenyu kun viidiyoo wayii takkanatti sheer godhaniyyuu. Dhugaadha siin jedhee ture natti fakkaata jedhe kaa. Viidiyoo sana Viidiyoo maal jettu dhageette? Arafaatii nulfooyite jedhanii dhugaadha jettee ati gaafatte jedhe kaa. Eeshi. Kazaa'ee dhuguma ulfooyite siin jedhe miti. Viidiyoo wayii argee kazaa ichi durallee gastee sumatti ergadhaan hanqilchitu ofirraa. Wallee feemashii gurguddaa malee akkasii jedheetu malee. Naam feemashii hin galchu mana kana ijoollee maxxansa qolee wajjin kolfaa oolan. Baay'ee siyaada siyaala dhufuun arguu dadhabne malee. An ammallee baranne beekta koomentii kana dubbisuu hin danda'u rakkoon kiyya sani. Jaalalama tantee tana walii wallaalle wallahi. Kunoo dhugaatitti mee amani kan harin hin obbo koomentii kana dubbi. Qarallee isa jaaladha jettee anaa fi jaarsa kiyya waliin buuste. Jaarsa qabdaa maa? Narra fuudhee mee jaarsi haasni mee ladhiiseen jireenya na harkaa batee deega jaarsi narra fuudhe. Isaan kee galatuma. Kami jaarsi kee? Hin beektu. Hin beeku wallaahi jaarsa qabdaa maa? Asli wallahi dasnetta. Jaarsa jechuun ciikii jedhama. Ciikii barsuun duraanuyyuu hin qabaasi dhoysee olii gasi oofaa ture. Ka bahareen jiru sanii ganda shamarranii. Isa malee baras dhiirri biraa dhakaa gurraacha na fakkaatti. Dhugaa jette mucaan dhaabbata qaba. Mucaan ka kororoktii dhuganiif iyyuu bar. Si taate ati waan imaana qabduuf akkanaa obsitee sabbarte malee. Amma soofaaxee biraa taate qaata ufan jeemti kakkasii san dhabna. Sila lubbuu kolallisii hodhu garee anumaatu lubbuuti jedhabaamee lubbuu. Kanaa jedhame ati maali waan amala keessatti adda jettu bal'iftee yaadda girri makana faxxartee dhiibta malee of hin miitu. Sila asli dhuguma dubbachuuf jechuun miidiyaa kanarratti dilba kana paawarii qaban. Dhiiga keettu maraaraadha dhiiga keettu mi'aaya namatti waa'ee kiyaasaa waliin ture. Waan abbal kaaba uummanni miidiyaa. Uummanni miti. Si dhamaasanii na jala. Gadi jirtu kan midhama. Amma wanni jiran sun dhugaadha moo soba? Silaatiin ana amantamu uummata amanta lubbuu. Ka adda baafatu fi malatti amana waan afaan abbaa siraa dhagayaa. Jechuun amma fakkeenyaaf already ati soba sitti fakkaata moo dhugaa sitti fakkaata? An amma yoo amala kee gara laafummaa kana fayyaalummaa kee kana laalee haasaa uummataa laalu dhugaa natti fakkaata. Yoo ati soba naan jette mootu soba jedheetuma fuudha. Wallahi asli sittaaraan. Namni garaa lama nuur fa'aa jedhama. Egaa dubartiin garaa laaftu ilma haadhatirraa ulfooftii yabar moo mammaayisuma Oromoo takka yaaba. Gara laafummaan akkanaan jirtu wanni jiru hin jiru wallahi sobaa jandaan godhatanii kadhatu liga tooban. Deemasuuf. Ati maa ilmoo namaati nyaataa hin dhuyda fedhiin qabdu hin kaafattuma akkamitti dhulma? Hin kaafattu hin kaafadde dirqama ulfaa qaba. Dirqama ulfaa hin qabdu wantoota abbaan giddii tokko kiniini gurguruu hin dhiise.
والله والله نجد اور قبل أسويت والله No أصلي jechuun waata Dubaay guutuutu achi fayyadamaa siin jedhe bar. Bara nama siin galle malee bakka kiniiniin ulfaa ittiin makalakayaa itti gurguramtu sitti mukiyyaa afaan Oromootiin. naagalee wallubbuu naagalee jira jedhi ka fakkeenyaaf amma jireenya asliin jiraatu aslumaatu beeka jireenya lubbiyyeen jiraattu lubbiyyumaatu beeka maaliifi alaa dhufaan akka manaan argu waan ta'eef soo abbaan barbaade waan fedhe yoo jedhe Aloof beeka waan ta'eef dantaa qabuuf jechuu barbaadeeti. Riyaadii kiyya mangisti thank you so much. Riyaadiin follow godha Faaxumaa follow godha. Riyaadiin follow kasiin jeeru. Maaluma abbaa kiyyaa jedha gaaffii daddarbaa si gaafatuuf si jala ani kun afaan na hidha. Hawaatiin jechuun danda'u bar. Mee lubbuu asli si jaaladha bar lubbuun wallaahi jechuu ati nan galchi. Riyaad giiftii si kennaa jira galatoom jedheen Dubaayin jiraatuun oolu. Mee lubbuu ol galchi wayyaadha akkami. Laa bakka waan ol galchaa san hin kenne waan guguddaan kenne dhibba kennaara. Xiqqoo gaatti qiyyanii. Waa darbi mee riyaad si galchina waan guddaa darbi. Giiftii onnee nama dhaabuun kennine dhibba kennaara akkamitti dhibbaansi bareedduu sana xabbasa oseeneera biyyee nama 3,000 irratti haraama. Yaa guddaa darbi lubbuu si galchina. Dhagee haasli. Akkaan iddoo guddoo si qabu beektaa garbaati. Wallah anuu qallaan sin jaaladha. Mee walleen. Wallah an nama namni itti duulu kana hin jaaladha bar bira dhaabadhaan yoo birallee dhaabachuu baadhe waan badan jiru. Amma laalsi takka jedhe takka haga gizee bakka sitti duulan takka uummata wajjin sitti duulee beeka. Hin duulle. Maama bayaadee kana ani jabduu talaatii baruu nama maraaraa kamuu uummata wajjin deemee ittiin duulan. Yookiin afaan kiyya irraa qabadhaa yookiin immootu yaadaan bira dhaabbata. Bira dhaabbadha. Takkaa bira dhaabbadha. Takkaa mootu afaanuma kiyya irraa qabachuun bar bira dhaabbachuudha bar. Yaa. Saniif akkasitti hubachuu qabda akkaan si jaaladhu. Kasi dhungataa jiru tokko argite? Abboota jaaladha asli jiru dhungootan. Jaaladha. Viidiyoo bayisii haa dabalu haftaamii kun. Akkuma ayisa akkamitti ciisaa hartaati? Akkamitti ciisaa jirtaa? Jechuun rafaa hartamoo ciisaa tuma hirta yaani riibnis fudhate moo kan? Kara Dubaay gara galee ciisaadha gara Kaayiroo gara galee ciisu. Wallahi tana wanta. Akkamitti ciisaa jirta jenne. Wannoo banatte. Dubaay dhufu. Maali maqaan isaa bilbila warra Dubaay san eenyu maqaan isaa tokko wayii. Kam. Ka warra Dubaay ittiin dabalu tokko maali maqaan isaa? Botomii. Botomii. Botomii san keessatti akka ciisa wal gaafata warra Dubaay kun. Hin qabdaati botomii. Akkasii miti. Wallahi miseenjara illee hin fayyadamu jedhe kaa. Jechuun baay'isawwee wanti fayyadaman Dubaay itti baay'inaan bootumiidha. Bootumiitu nuti argisiisa. Okay. Amma sababaa lola dhiyoo ka'ee kun maalirree mikinaan isaa maa inni amma wanni amma ijoolleen haasawtu kun hundi isaa mana banatanii haasan kun sobamu dhugaadha. Qabamu. Amma jabeessa beektaa? Eshi. Namaa. Eshi. Ijoolleen kutaa biraa takka kanarra dulte hin jirtu ijoolluma Harargee kanarra dulte ijoolluma kutaa kiyyaati. Gandummaa kiyya akka wakkadhu na godhan nama raachanii gamana. Maal amma kun akkuma afaaniin malee waa akka ta'e wargizee haasawtu beektaa jetta arsii lixaataa ta'e war. Wanatti naasii waa akka ta'e kana caalaa gara waa akka taree qonni si keessaa badee ka Harargee. Salaam alaikum. Wala kabanyu. Waalaikum salaam. Tabayaan kalakkalin asli. Wallahi mata na gue. Okay. Koi si murtubuto dabbali hangaatu waliin gizee haasawtan intala wayii silkii si harkaa butti maali bakka ati galtu mudirri kee bataam haila janoo haardidoo cinqii keessa jirta wanni si gargaaru jira.
لا والله إن شيء قبل الحمد لله والله أصلي thank you so ما much نفسي لايبرري سلكي زي كابوتن برباي سره سلكي no دبالي تو برمجتي ريات يا سني واجد بيتا اي شيء كذا يسي واجدنان يعني الرحيم بجنان يسني تعيش ننجبتي سلكي نارك ورارك قلني مالي وانت كركوتك انك والله فياك أبا الحمد لله بريدك يا يا سيدنا تسميرك كذا قال دبالي تو فتورا واجد ريات يا سنجتشو اي شيء كذا إني سوا جنان إنني سوا دبتي سيني سوا دبتي مي ولي دبتشو فجدي دبالو سو جنان قدي بوسا جنان isin gadi buusin jettee riyaan jeetaan silkiin harkaa guutte kaza aaree lafatti gadhiise silkii darbee sani malee rakkoo qaba wallaahi riyaadin foloo goraa warra toopire jiru lamaan foloo goraa ijol amma wanni jedhan sun hundi soba jechuu sirraa lubbooti fayyuma qabdaa sila wanni san jiraate akkamitti ta'ee sittaa ta'an no hunatu no ushatu no Riyadi ki ya mangisti thank you so much habibi Riyadi follow kora namni kuma sadi dibba furi jirta warri na jalatan warri arafat jalatan warri gafile tinu chibs yetan hunde Riyadi follow kora arjara buin salfata isle salfata follow kora arafat Riyadi ana finkan no gifti sumaf kenna sila ilma adera kiya ittari jirawan walu simbar sisu